ኢትዮጵያን እግር ኳስ በጣም ነው የምወደው። ኩባን ሚላ wantoota namoonni hedduun addunyaa irratti bu'aaran keessaa tokkodha. Caalatti immoo kubbaan miilaa akka hawwatu warreen godhan keessaa warreen hojii kommentaatorummaa hojjetanidha. Egaa addunyaa irratti hojii kommentaatorummaa namoota hedduu maqaa eeruu dandeenya. Itoophiyaa keessa garuu hojii kommentaatorummaa irratti hirmaachuun kubbaa miilaa warreen miidhagsan keessaa nama muraasatu jira. Kanneen keessaa Maarqos Eeliyaas tokkodha. Maarqos Eeliyaas warreen kubbaa miilaa gabaasan keessaa fi warreen hojii kommentaatarii hojjetan keessaati. Ofii Maarqos Eeliyaas akkamiin kommentaatorummaa kana jalqabe laata? Inni sira ጀመርኩት እንግዲህ ከ2003 ጀምሮ hojii kommentaatorummaa kana jalqabe naannoo bara 2003dha. Amma waggaa 15 darbeera. Jalqabumarraa kaasee kubbaa miilaa nan jaalladhan ture. Dursa raadiyoo irratti hojjechuu eegale. Sana boodas FM'wwan garaa keessa kommentaatorummaan tamsaasa kallattiin hojjedheera. Amma immoo OBN waliin taphoota CB Premier League tamsaasaa kallattiin daawwattoota biraan ga'an jira. Itoophiyaa biyya ragaan taphattootaa fi biyya waa'een kubbaa itti galmaa'een teenya yookiin immoo seenaan kubbaa miilaa itti galmaa'een teenya keessatti Maarqos Eeliyaas akka ላይብረሪ ጉዳቲ jedhu namoonni isa beekan. ጊዮርጊስ ያደረጉት ሁለት ጨዋታዎች በቋሚነት የጀመረው ፍሬው ሻሸመኔ ያፈራቸው አስደናቂ ግብ ጠባቂ Maarqos Eeliyaas yeroo dheeraatiin duran beekaa gaazexeessitootan addatti dhaggeeffadhuu fi yeroo isaaniif kennu hoo jiraate tokko Maarqos Eeliyaas. Sababni akka isa hordofu na godheef tokkoffaa ispoortii biyya keessaatiif xiyyeeffannaa guddaa kennuu isaati. Inni lammaffaa seenaadhaan waan ispoortii keessaa kubbaa miilaa biyya kanaa itti jiru rakkinaa fi hanqina isaa hubatee waan seenaa walitti qabaa turee asiin ga'e natti fakkaata. Kubbaa miilaa biyya kanaa keessatti even kaarikulamiidhuma barnoota ispoortii kubbaa miilaa ittiin barsiisuufillee referensiin keenya baay'ee fagoo miti kan duubatti achi siiqee miti referensii yeroo gabaabaati referensii akkasii immoo Maarqos Eeliyaas biraa argatta. Taphoota kubbaa miilaa waggoota 30 yookiin immoo waggoota hedduun dura taphataman kan irratti wal simsiisee yookiin immoo ragaa qindeeffatee qabaachuudhaan kan inni beekamu. Ofii Maarqos Eeliyaas eessaa fida ragaawwan kana dandeettiin kana duukaa jiru maali laata? ከማስታወስ ጋር ተያይዞ ያለው ነገር ያው የእግዚአብሔር ስጦታ ነው ብዬ ነው ማምነው። የኔ ጥረት ጥቂት ነው። Dandeettii waa yaadachuu kiyyaan wal qabatee kennaa rabbiiti jedheen yaada. Carraaqqiin kiyyas sagas mara miti. Garuu hojii kiyya baay'een jaalladha. Xiyyeeffannaa addaan kennaafis kanarraa kan hafe namootas nan gaggaafadha. Yaadannoos nan qabadha. Kuni gaafa hojii kee jaallatte hojjettu bu'aa dhufuudha jedhee yaada. Piiter Duriirii dabalatee addunyaa irratti kommentaatoroota hedduutu jiru. Kanneen kubbaa miilaa miidhagsan. Kubbaa miilaan olittis immoo kubbaa miilaatti lubbuu kan horan jechuudha. Mee isin addunyaarraa kommentaatoroota eenyuun faan liqisiifattu? ምን ሊያደርገው ይችላል? ዘነበ ከድር ጥሩ ቴክኒክ